درسي سجلفة برنوتة السيرة بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أموالا ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برنوتة السيرة ما تدرين إسلام أو همزة كن أكما بيك مدرسي دربيكي ست ورن مشركة أن tarkaanfiilee garaa garaa fudhachuutiin akka muslimoota azabaa turantu ilaalamee ture itti aansuutiin furmaata daawaa maaltu ta'a kan jedhamuun tokko dhoskaatti mana bakka dhokataa ta'etti barumsa kennuu fi namoonni gariin garaa habashaatti akka godaanan ta'uu ilaallee turre. haala hammaataa ta'e kana keessa osoo musliimoonni jiranii hamzaan radiyallahu anhu islaama ta'e sababni nitti islaama ta'e yookiin musliima ta'e abbaa jahal gaafa tokko ergamaa rabbii bira darbuu dhufee safaa tabba safaa jedhamu biratti arrabsee rukuteeni dhagaadhaan madeessi ammasaan dhiigan godhe mataa isaanii keessa dhahe san booda bakka walgahii isaaniitti walgahii qureyshootaatti deebi'ee kaabaa bira dhaqee taa'e. Garbittiin Abdullaa ibn Jada'aan tokko achi naannoo safaa sana jiraatti manni ishee achi yeroo xiqqoo booda hamza ibnu Abdul Muttalib e, bosonaa achi daggalaa as deebi'e adamoo adamsuuf deeme uffate uffatee yookiin xiyyasaa baadhatee gaafanni achi as deebi'u garbittiittiin kun yookiin mawulaatiin kun waanta ta'ee ture hamzaatti himte akka abaajahal erga maarabee rakkise hamzaan deemetuma iddoo abaajahal taa'uu deeme akkana jedheen yaanamicha hudduu daalachaa ilma obboleessa kootii arrabsita ani amantii isaarran jira jedhee xiyyasatiin mataa keessa dhahe ba'ir-mide 3-5 samboda garen bano mazun jadaama ne fi banu hashim jadaaman waldolud afghan abu ji halakas jadeon isa hamza tin nisa ilma ilmabbalai sa sa an raba fokisa an raba fi disa jadewa lura ɗauwen numta abu ji halamta hamza an jalkaba islimnaa irratti seenee aariidhaan ture akka waan arraabnisaa utuu itti yaadiin dubbatee fakkaata ture haa ta'u malee rabbiin qalbii isaa isliimnaadhaaf diriirsee yookiin bal'isee taqabbale qoroshoota keessa dargaggeessa cimaa humna qabaataa humnaan bulaa ture leencaa rabbii jedhamee hamma waamamu ture kan inni islaama'ee baatizu lxijjaa keessa. Bara jahaffaa nami muhammad nabiyyummaa biyyummaa eega isaanii kenname bara jahaffaa irratti musliima ta'ee ture guyyaan sadii booda hamzaan musliima ta'ee guyyaa sadii booda umar ibn al-qaxxaab musliima ta'e. Umar ibn al-qaxxaab irratti diina cimaa ture gaaf tokko halkan utuu erga maal rabbee ka'abaa biratti qura'ana qara'anii dhaggeeffatee ture dhokatee dhagahee ture. haa ta'u akka haqa ta'e qalbii isaa keessa bu'eera malee didee itti fufe jal'inuma isaa itti fufe gaafa tokko seefii isaa fudhatee kan hin ergamaa rabbi ajjeesuudhaaf osoo deemaa jiru gurbaan tokko karaatti itti dhufee yookiin namichi tokko karaatti itti eessa deemta yaa Umar jedheen jennaan mohaammed ajjeesuun barbaadaa jedhu. bani hashimii fi bani zuhuraan sidiisu jettee yaadaa akkamttin akkas goota muhammadiin ajeeste jedemato amantiikeeakaataaaabaan smaat sodaankeefi obboleetin keeyu dhisaniru amantii duri jeda uma dallansuuaan jara lamaan bira dhaqee obboleettii isaa bira deeme soda saa bira jechuuda yeroo inni dhaqu habbaab ibni jara barsiisaa jira ture waraqata suuraa xahan irratti barreeffamee jirurraa jara barsiisa ture gaafa sagalee miila umar dhaga'aan habbaab dhokate obboleettiin umaris waraqata jiru sana dhoksite gaafa dhufee seenu maal jedhaa gungummii sagalee nan isin biraa dhagee kuni maalii jedhee gaafataan taan umar jechuudha. Jannan na noma wa biran jiru sa'onu matuwalin hasayi su manu wasu of night was of alae-jidin jiragenin da na manu sanabo da aminti ya dura nilista ne ta farkata jidanin jina ne soddansa ya umar yi wa aminti ɗugada a aminti sa'an kemiti ta ewa kango ta jidan umar irra. baaste gaafa irra umar abuwa ta kana ɗagefu fudasi su yookin yaukin sanatin ya umar jittin yo amantin nuga Amanti keti mitita kai timiti ta ewa kamgota ashadu allaha illallah wa'annan anna muhammad rullah jittin she. kana umar abdi kutate isa kitaaba of biraa qabdannaa fidaanan dubbisaa jedhaan obbo Letiisaa Ati Najasa waraqaa kana nama qulqulleeffate mana namni qabu hin jiru ka'ii deemi dhiqadhuuti samboodaa fuudhii qara'e jettee ka'ee qaama dhiqate sambooda waraqaa sana fuudhee yeroo qara'u bisimillahirrahim jechuu dubbise kuni maqaa bareeda maqaa qulqulluudhaa jedhe samboda surata hato tu karawo wadda kan sararratukan barai fame jiro ani Allahida allahi da inna ni an allahi da malahin jiru ana qufa abada na kan dubbinku ba set eh da ba a yi kaba jira ba muhammadu yasa jiranar umar jirau خباب بكا روكا باهي جمديا يا عمر أني دعاي نرغا ربي غافا خميسا غلغلسي كالأتن تتاك أبلا مفاقاتا جدين إرغا ربي عليه الصلاة والسلام هل كان غافا سنا دعاي أكا نجدو كالأتني تران يا ربي نموت لما انكيسا نمجال اسلمنا جبيسي جدن سنيس أبو جهل يوكين عمرين Jara kana lamaan keessaa namasii biratti jaalatamaa ta'een islimnaa kana jabeessi jedhanii kadhachaa turan. Kabbaab itti hime sana booda iddoo ergamaa rrabbii jiran mana arqam jiru jedhe itti hime Umaris deemee achi dhaqee ulaa rukute. Namni ta'e tokko qaawwa ulaatiin ilaalee Umar kan inni see fi fannifatee jiru ta'uu arge ergamaa rrabbii itti himee namoonni. بأي ولتي جعل نيرفة حمزان مال تاتني جرين جرا عمري عمر يجرين عمر تروفة جرين بري بنا في يو أنغاري بربادة روفة وانغاري نبربادة كنينا يو إن مو حما بربادة روفة سيفي دم ساتي نساج جسنا رسول ربي عليه الصلاة والسلام يروس كيسا كيس وحيت اتجر إما ماجرا أجيبودك كأني. جرا عمر تجدي بهني بري رابناني sai fi shafi wa ya sa umar hamma singa bala'an wani dignal mugira ta bai 6,000 da tine yi fijilci hamma singahu ya itti ni 80 oriyan. sanabu da umarin ya rabbi umar kanaan islam jabeessi jabes ya godhan ni sana dabalata jechuudha. أتينينيس أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله جد إيه رقابه نموني من سنكي سجلان تكبيرا جد أن تكبيرا سنجد أن كان هنغا ورد كعباب رجلا أغفان توقو سغالي ساني ألقاباني تكبيرا جد أن حالا كانانيغا جاركو لما نغرأ إسلمنا تسينا أمر نمو ما سا نما بايههم هم نقابي سجباتوري gaafanni gaafa islaama ta'u jechuudha ni deeme nama diinu isliimnaa irratti yookiin ergamaa rabbiitiif nama baay'ee diina cimaa ta'ee fi musliimoota hedduu azaa godhu kan ta'e abu jaahal bira deemee dhaqee ulaasaa rukute abu jaahal baheeti baga nagaan nuufte maaf dhuftee jedhaniin Waan ta'e sitti muufin dhufee ani Rabbii fi ergamaasaa Muhammaditti amaneera ta'uu koo sitti muufin dhufee jedheeniin Abujaan ulaa cufatee ol galee xinnaa dhurra bisha haa xinneessu waanat ittiin dhuftes rabbi haa xinneessuu ol gale ammas lammaffaarratti Cumar Hosiilii eessumas Caasibni Hishaam nama jedhamu bira deeme itti hime innis isa dhiisee manatti ol galee yaani aariidha gaafanitti dubbatu mana ofiitti ol gaggalani jarri kun. Sana booda nam oduu asiifachii fuudhu tokkotu jiraa Jamiil Ibn Ma'amar jedhama. Al-Jumaayi. Namichi kanatti oduu asiifachii ofuu jaalata. Isa bira dhaqee ittimee. Ani musliima ta'eera jedhee itti himnaan sagalee isaa olkaasee lallabee maal jedhee Ibnul-Khattaab Umar Ibnul-Khataab amantii Abbaasaa dhiiseera jedhee iyyee dubbate! Umar soba kun jedheen ani musliiman ta'ee jedhaanin. Amma gaa. gaafa oduun akkasitti wal fuudhamee himamuu quraasoonni itti yaatee lonuu jalqabde innis ni lolee otuu wal lolanii walakkeessa guyyaa ta'e san booda gara mana saatti deebi'ee mana isaa gaafa ni galuu bakka jiranii wal guranii itti yaa'anii godaa guutan nam tokko aasibni waa ila sahami namni jedhamu. waliif gosagalaa galaa jaraa ture yookiin jarri banii tamii minni gosa warra umarfaa ture banii adii jechuudha faaya uffatee dhufeetii umariin bira dhufee maal taatee jedheen namni kun asibni waa ila isaamin jechuudha jennaan firoota keetuu yoo musliimaa taate si ajjeesinana jedhanii umartutti dubbata. Caasibni waa'il lakki karaa ittiinsi ajjeessan hin qabanii jedheenii sambooda gara namatti yeroo ni bahuu namni godaa guutee jira maal barbaadu jennaan imnol kattaabtu amantii isaa gadhiisee jedhaniin na waan gochuun danda'amuun jiruu deebi'aa jedheen ni hafe haala kanaan horii'aa turte jechuudha quraashonni bifa kanaan lola kaaste gaafanni haala kanaan silimnaatti seenu. Egaan walumaa galatti egaa Hamzaa fi Umar silimnaatti seenanii silimnaan baay'ee cime keessumatti Umarin ilaalchise. Silimnaan baay'ee cimina guddaa argate. Sana dura salaan isaanii dhokataniiti. Gaafa asal lama Umar maal jedhaan? Yaarga maa rabbee nuti dhugaarra jirra miti yoo jiraannes yoo duunes jennaan eeyyeen jedhaniin maaliif dhokannaree jedheen Rabbii dhugaadhaan si ergeenka kadhee ni baanaa gara kaabaatti ifa taanee baanaa jechuun yaada dhiheesse hiriira lamaan hiriira tokko Hamzaan qabatee hiriira tokko Umar qabatee naqanii masiidhaa haramaa seenan qorosoonni gaafa kana argitu gaddi guddaan isheetti dhagahame kanarraa ka'ee Umar Faaruq jedhamee moggaafame ibni Mascid yaada kana yeroo ibsu. eeggumari musliima ta'eeti islaam nuti humna godhachuu irraa duuba ittiin duraanii ka'abaa biratti salaannu ture hamma umar musliima ta'utii jedhee ibsa ture abdallaabnummascoot suheybis akkana jedha gaafa umar islimnaa fudhatu isliimnaan ifa bahe isliimnaa sagalee isaa ol qabee isliimnaatti waame ka'abaabira walitti qabamne taa'uu jalqabne. xawaafis gochuu jalqabne nama nutti roode seenutti darbes harka deebisuu fi jalqabne jechoota jarinuun jedhanis irraa deeffachuu jalqabne eega umar musliima ta'eet jedhu islimnaan rooroon ture sababa umar musliima ta'een hedduu gadi cabee ture eegan quraaishoonni. Quraayshonni gaafa humna musliimotaa argitu eega jarri kun lamaan musliima ta'aniitii maal gootii marii jalqabde maal fudhachuu qabnaa mastarkaa fi deemsi duraan deemame hundumti isaa kufee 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 osuma jiru hammas abdiin kunne maal gochuu akka qaban waliin marii'achuutti taa'an sana booda namichi cutubata nurabii atal abshamii jedhamu tokko bani abdii shamsi ture. nama ummata isaa keessaa tokko gosa isaa keessatti iddoo qaba kabaja qabeessa akkana jedheen yaa qureeshota meena dhiisame ani muhammad bira deemeen ittiin dubbadha yaada ta'e dhiheessa fi yaadota hedduun dhiheessa kana keessa kan inni fudhate tole yoo inni waan inni fudhatu ilaalaa jennaan tole deemitti dubbadhu jedhaniin jennaan cutbata nurabi'a tal'aab shamiin kun. ergamaa rabbii bira deeme otoo isaan masiila keessa kophaa jiranii akkas jedheen naqee yaalma boleessa ati nu keessatti sadarkaa olaanaa qabda nama gaariidha filatamaadha kanuma wajjin yaadaa amma qabattee dhufte kana fiddee dhufteerta mee yaada ta'een si dhiheessaa na dhagee waan sitti tole keessaa ni taqab-bal'a ta'aa jedheeniin mohaammed a.s.w. ijana. dubbadhumee yaabal waliirsi dhagahaa jedhanii waan dubbachuu barbaadde kan jennaan maal jedha namichi kun yaaluma obboleessa kooti yoo waan qabattee dhufte kanaan yaada qabattee dhufte yookiin amantiidha jettee wanta fiddee dhufte kanaan kanati barbaaddu qabeenya barbaadda ta'e qabeenya keenya walitti sii qabneeti nu keessa nama qabeenya irra hedduu qabu taata yookiin miiliyaadarii taata jechuudha. qabeenya guddaa nama qabatu taata qabaatute qabeenya nu caalta yoo ammoo kabajamaa namaa ta'uu barbaadde nu keessa ati kabajamaa namaati si goone siin malee hin ajajamnu siin ajajamna jedheen yoo mootummaa barbaadda ta'e ammoo mootummaa sii kennina nu bulchi jedhaan yoo ammoo dubartii barbaada ta'e dubartii kudhan kan na artaate jettu. Qoreshoota keessaa filadhu sifuu sifneeti xaaxaake hundumaa dandeenya yoo si dhukkubate ammo yoo jinniitu si tuqe ta'e yommuu nama qoricha godhu finnee si wallaansisnaa qabeenya keenya hundumaa ni baasnaa kana keessa waan barbaadu himadu jedhaanin wasulli rabbii a.s.w akkana jedhanin xumurtettaa abalwaliid jedhanin ee xumurreeraa jedha. أما من أجي فلوجة رسول ربي عليه الصلاة والسلام تولي وأمبر بعد إيجد إيجاد عن النس أبو الوليد يجتول أبو الوليد يقع عتبة بن ربيعة تلعب شميدة جنة رسول ربي عليه الصلاة والسلام بسم الله الرحمن الرحيم حاميم تنزيل تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون إلى آخر ما قرأ النبي صلى الله عليه وسلم إرقما ربي أما قرآنا كانت تدبسا حاميم إيه قرآن نكون ربي رحماني فرحيم إبراهيم كتابا إرقان أتكيس أدبا فميجرو ملتونسا أفان ربات فما نما بيكو في دبتمو gammachiisa fi soda irra heddu nama irra garagale jira dhaga hudide kalbin kenya gugamadha wanis waan atittin waam turra kurri kenya duudadha giddukof giddu kenyaf giddu ke girgitu jira ati takka barbade to je dun tis akka to jenna jedhan kan jedhu kana sura kana keessa kan jiru kara e rabbi kana dubbisan sura kana ke sati e kana ke sati ageffate kun. Otu Qara'ani, Qara'ani Gafa dakani Yo jadidi dani gara galan Akas jadin Bala sa adi fi Samudit tibu etu isinit tibu u Dema jad itimi jadini rabbin Quran cha kisah tikhana dubbisan Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam Yerokana utban Harka safu di afan arga ma rakae Lakki firoman sik abe Akka balaka nanutin finne siga asumat abi Jadin irga mararrabbi gaafa dhaqe iddo sujuɗi itti bu'amu gahu suura kanarra sujuɗa bu'e achirra ol jedhe maal jedhan dhage setta ya abal waliit jedheni wanan setti dubbatte kana wanama kare kala dhage setta yi jedhan e dhage hira jedhan ega si fisa ya daketi fi sitwa walbeka gaa jedheni ana bira kan jiru sakana sambo da otban. deebi'ee gara namoota warra biraa dhufe sanaatti deebi'a. E. Yeroo inni asii achi deebi'u maal jedhuuni? Fuulli isaa in si deemee fi in inni achi as deebi'aa jiru kun tokko e, miti waan ta'e jijjiiramee dhufaa maal fiddee dhufte jedhani? Inni ani fidee dhufe jedheen ani dubbii ajaa'ibaan dhagahe takka dhagahee hin beeku waan akkasii. Kun wallees miti. Falfalas miti akkasumas ammoo tolchas is miti yookaan ammoo warra qaalluu is miti jechuudha yaa'u quraashota yoonaaf tole jettu tae dubbicha sana anuma irratti dhiistu ta'ee namicha kanaaf waan inni barbaadu dhiisaa waan barbaadu haa godhuu waan inni dubbatu kun booda waan guddaa irra gahuun oolu waan duubatti deebi'u mitiiti. yoo araboonni miidhaa irraan gahani araboonni kun warri biraan jechuudha quraashota kanin ta'e warri biraa yoo miidhaa irraan gahu ta'e ofii fuubalaa kana sinirraa kaasan otuusin keessan galiin yoo immoo araba injifatee olaantummaa argate olaantummaan isaa olaantummaa keessanii milkaa'inni isaa milkaa'ina dhii isaa waan barbaadu ha godhu namni kuni jedhaanin quraanicha eega dhaggeeffate ka'ee deebi'ee galee jechuudha. san booda fal falasitti hojjete akkasitti si jijjiire mitii jedhaaniin lakki kuyyaa dakooti isin ammoo waan isinitti fakkaate hojjedhaa jedhaaniin ammaagaa inni kun qabeenyaan sosoobuu jedhama qabeenyaan sosoobaniis bakka barbaadamu hin geenye mushrikoonni gaafa kanaan fashalan qabeenyaan sosoobuu gaafa fashalan amma ammoo. wal gidduu keenyatti qabxii waliin ugalchu irratti maryannaa yaada jedhu kaasan amantichuma keessatti qabxii irratti walii gallu irratti walitti dhufnee walii galtee goona yaada jedhamu maryachuutti ka'an namni muhammaditti dhufanii a.s.m carraa ta'e tokkoof inna carraan kun siifis gaariidhaa maal sitti fakkaata jedhaniin. maalidha? carraan isin naaf fidanii jedhanii gaafataniin erga maarrabbii bara tokko waaqota keenya gabbarii bara tokko ammo waaqa kee gabbaraa jedhaniin yoo kan keenya sirriidha ta'e atiis carraa keessaa argatta yoo hankeetuu sirriidha ta'e nuti carraa keessaa arganna waan ta'eefi is it waggaa tokko tokkoo kan walii waaqeffannaa maal sitti fakkaata jedhani rabbiin quraana buusee yaakaafi rootaa waan isiin gabbartaniin gabbaru waan hin gabbaruusiin gabbartanisiin. جريت قل أفا غير الله تأمرني أعبد أيها الجاهلون يا ولال تتاك ربني سوى قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله أني وانس ربي قردت واقفة واقفة شراء ومن جرى Egaa jarri yeroo kana keessatti yaada argamaa rabbii fudhatanii waan inni jedhu ta'a qabbalanii gidduu kana keessatti akka waliigalteen uumamu wal mormiin kun akka dhaabbatu yaadaa turan. Yaadii Otbatamnu Rabii'aan fide kuni akka inni hojii irra oolu barbaadanii turan. Haa ta'u malee qabxiilee muraasni nuusin raawwuu qabanuu jijjiiramuu qabaa yaada jedhu kaasan fakkeenyaaf. Waanti ijatti biquur'aaniin gheri haa da'aa ,uu walii galtee goona qura'aan asaa immoo jedhu kana kan biraa fidu yookaan isa kana kan biraatti jijjiiruu jedhanii tokko jennaan Rabbi kallattumaan yaada kana gaafa kuffisuu qulmaa yakkuma olii anuu baddilaa humna tilqaa'i naafsiis qura'aanicha kana of biraa waan hin jijjiiruu danda'u miti ani kan hordofu waan natti himamedha. ani falla ya da haja jarabbi yonde mi azaba gudda natti bu ata usan soda da zamni guya gudda sunnati bu soda da je egan jarrukun akasan islimnati du fan akasan as debian wan barbadani rabbi kalbin sani yero ba ye debu qajelu majara ya jira gafa ta u rabbi ni ratti akana kadu la yaftinuna kaje jarrukun ni Fattanuutti si jaldhisuutti garii waan nuti beeksisa sitti goonee akkati soba tolchitee nurra keessuu fi yiijedhan dhitaaf Tariya Caleeyynaa ghayrahu waan nuti sitti himni dhiistee kan biraa akkati soofdee tolchitee nurra keessuuf si fattanuutti dhihaataniiru.Otuu takkas gootee jaalalleessi taasifatu turan.Otuu nuti gassiin dhaabnu ta'e.Otuu nuti sabatiinsa siif hin kenninu ta'e gara isaanitti xiqqoo jallatta ture.Yeroo san ammoo nuti. Azaaba jireenya keessatti ta'e dachaa fi azaaba du'a keessatti ta'e dachaa si mudachiis ture si dhamdhamsiis ture namni si tumsoomaayyuu hin jiru turee jedhee rabbiin ergama asaatti dubbate. Jarri gaafa walii galtee taasisuu barbaadanis maal barbaadan iddoo kanatti inni jiru jijjiiramuu qaba seera dhufee yaada jedhamu kan ofiitti galfachuuf deemsa akkasii deemani. Kutannoo cimaa kana. ergamaan hararbee gaafa isaan agarsiisan mushrikotaaf mul'ate sirrumatti nabi muhammad a.s. amantii barsiisaa jira malee daldalatti hin jiru waan jedhamu hubatan waan jireenya isaatti mijeeffatu hojjetaa jira osoo hin ta'in amantii barsiisaa jira jechuu gaafa hubatan kan caalu mirkaneeffachuuf ammoo tooftaa karaa kan biraa jalqaban sunis yahudota biyya sana keessa jiraatanitti erganiiti waa'ee. nabi muhammad gaafachuudhaaf kaan yahudonni maal jedhaniin dhugaa isaa baruuf adda baafachuudhaaf e, gaaffii sadii jetteen jirteen gaaffii sadan kana yoo deebise tole yoo gaaffii sadan kana hin deebisin ammoo sobaadha inni jette yahuudaatu akkana jira gaa jara kanaa wajjin wal ta'uu yani, barbaadani isaanirraa waan jiru tokkoffaa dargaggoonni kana dur deeman tokko seenaa dargaggoota tokkootu jira maali seenaan dargaggoota sanaa saabulukaaf jechuudha maal ta'ee ture seenaan dargaggoota bara durii deemanii tokko akkam ta'e jedhaa gaafa dha inni lammaffaa ammoo amma seenaa namicha bahaa fi dhiha deemee addunyaa kanarra naanna'ee gaafa dha. kunis waan ajaa'ibaatu jira inni sadaffaa waa'ii ruuxiin maali jedha gaafa dhahaa jeetii yaa hodhonni yeroo kana gurguddoonni quraayshotaa nabi muhammadin a.s.n gaafatan rabbiin suuraa tulkaafiin buusee suuraa tulkaaf keessatti dargaggoota warra asaa kahaf jedhaman akkamitti akka ba'an eessa akka dhaqan maaliirra akka jiran rabbiin itti hime akasumas <Sess> namicha baha dihade me adunya ranan ne yero sana zul qarnain wa isa ittihime suratul isra abu se am akasumas yasalunaka an ar-ruh qul min amri rabbi wa ay ruhi jadam wa anta ruh jadam sigafatu ruh ruhin ajj rabbi tirai wa rabbi godur rai wa anta fi bikum satin qabdanu jadi de debi fi jadi sura kana bubusef Kun Quraayshonni silaa namii mohaammed a.s. ergama dhugaa ta'uu mirkaneessuu irratti qormaanni isaan dhiheessan kun gahaa ture. Haa ta'u malee jarrii tole jedhanii fudhanne inuma didan Gaafa haqiiqaan kun ifa galee mul'atee fatanaan gara kanaan dhufes ergamaan deebitti kennanii kaa'an. Dhaggeeffachuu akka qaban fakkeessani yaani quraayishonni amma silla hammaa taarraanirra dhaggeeffachuu qabna waan jedhamu xiqqoo murteessanii haa ta'u malee ammas seera addaa baasani seerri addaa maalidha waan ati dubbattu ergaa ati dabarsitu siif dhaggeeffanna garuu wanti nu ka'achuu qabnu maalinni seera jijjiirrachuu qabna yookiin haala jiru fooyyessuu qabna sunis. Musliimoota warra dadhabaa ta'an bifa afaan musliimaa amma isaan rakkatootaa wajjin nuuf kaa'anii nuuf qophaatti waltajjii nu qophee, sagantaa addatti nuuf qabii jedhaniin. Jarri musliimotaa warra jalqabaa isliimotaa seenee imaana qabu, humna diinii isaanii irratti cimina qabanidha. Akka warra sulli rabbi alayhi ssalaatu wassalaam yaada jaraa kana. takabalu barbadani ti sababi sa yaani muslimoni warri duran jiran ko pat ti sila bara chajuru warri kana famo wa mi cheda balata gochu da yo addede te mal qaba yaada da akka qabo godatani akka sa da manan barbadu ga rasul rabbiin alaihi salatu wassalam ga rabbi qur'ana bu sia kasjeden warra ga nama afgalgala rabbi sani barbadani rabbi kana of ibrahim basin wa ijra ati gaafatamaa miti waa'iin jar waa'ii keetiif gaafatamaa miti yoo isaa dharii ni taata warra zaalimaa jedhee rabbiin dhowweeni yaada jira deemsa kam deeman keessatti iyyuu duubatti hin jenne jarri jechuudha amma waa hundaanfatanaanis kufanii maal gaafa jedhan amammoo hawaasa walitti jiru kana tooftaa biraatin adda diiguudhaaf gaafa isaan ka'an jarri kun kanaaf miti adda facaasuu لكي يجري إيه؟ الرتدي سبحانه وتعالى أما سكان الرتس كفانيرو يا دكان سوبر رسول ربي عليه الصلاة والسلام أكو درب فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود يوددني جرجلتني faallaa deemuu kanarraan deebitan taanaan balaa aadiif samuudii itti isinitti bu'a jehiini jechuu kana dhagahanii jiru yookiin ammoo azaamni isinitti bu'a jechuun himamee jira ishii kana akka qaawwaa taasifachuun meerre eessa jiraree azaabaatti isinitti bu'a nuuniin jedhamneeyii jedhanii qishinaa jalqaban. akawan kawan wurin wa kun mai kun rakofidohin dandanyeti mul isu barbadan ƙuraishoniyar amma rabin ƙura'ana buse akka nabi Muhammad alayhi salatu wasu dubbi su himami wa na kabila azabi a zaben yufi da jiɗa ne su jar-jar sifato rabinan

Oddu masaan achi deemanii as deemaa jiran kanatti ammas balaan isaan qaba isaaniin qabatu jedhaniiti of amanatu jarri kan nu dadhabsiisanii nu jalaa bahan miti tasuma. Jedhee rabbiin qur'aana kana buusee irratti dubbisame. Mormii yookiin falmi warri qureyshoota mashriikoota dhiheessan keessaa inni biraa maal ture? Waan raajii nuuf fidii waan jedhamu gaafataa raajii waan adda ta'e nuufiidhi jedhanii gaafataa turanii egaan gaaffin kun achi keessa jiraa jechuudha egaan kanneen kun hamma ammaatti kan duukaa buunee yookiin qabxiin kaafamee haasa'amaa jiru kun haalota mushrikoonni da'awaa dhaabuudhaaf haqa balleessuuf silimnaa haqaa kana balleessuudhaaf.

fakin yaka bojan ba a ƙa'umarin mulka tafawa gochuu barbaade gaafa baru maal maroochydore abu talib bani fi mifi banin waame wame iga ga igafa te na muhammadin kanin iga ga jarukuna jesu barbado jan nan banin horten kulaman bani ammoo mifi banin mutaliban mo na risani musulmi sanis na muhammadin ta'u j Abiyyii Lahaab Abiyyii Lahaab jechuudha Abiyyii Lahaab didee warra qureeshota ishoota warra kaa'anii wajjiniin ta'e inni eeguun hin barbaannee jechuudha haala kanatti eegaa turan gaafa uummanni kun irra duuba deebi'aan jiru na mohaammediin eegaa jiraachuunsaa qorra ishoota rakkisee jira yookiin mushrikoo rakkisee jira waan gochuu qabdus dhabde gosti kun lamaan akka namni kun hin ajjeefamne barbaaduunsaa gaafa argitu. waan godhan dhabde waan gootu dhabde qoresoonni maal gooti san booda walitti yaatee xeef banii kinaana bakka jedhamutti walitti qabamanii yaada jirurratti qorannoo geggeessanii murtii fudhachuudhaaf qophaanii murtii fudhatan qoresoonni jechuudha mushrikoonni murtii maal jedhu fudhatu banii haashimiif baniilmoxaliif kanatti ijoollee keessanittiin herumsiisina irraan fuudhina bittanii ittiin gurgurina. wajjinin intaina walitti makatina mana senina ittin dubbatina yo sanjar summa rufan summa sani irran taqabbalina isani fin tasuma amma kamit, amma sa nabi muhammadin kenninan eh, ajjecha da furanutti wanti tokkon godamini jedani yada kana barresani gesani ka'aba namichi talayaa kana yookiin walii galtee qoqqobbii kana barreesse nama baqid ibni caamir ibni hashim jedhamu ture ergamaa irra bida'aa itti kadhannaan harki saalaam sha'ee yookiin gariin quba saalaam sha'ee jedhamu eega yaadni kun ka'ee booda banu haashimf manolmo toliib shi'i abi toliib bakka jedhamutti walitti qabamanii yookiin qe'eesaa yookiin naannoo isaa jechuudhaan achitti walitti qabamanii. Jiraachuu jalqaban qoqqobbiin kan irratti fudhatamaa jiru hortee kana lamaanii waan ta'eef nyaanni isaan irraa cite daldalas dhoowwatamanii baay'ee rakkatanii baala mukaa hamma nyaataan ga'anii gosti kun lamaan gogaa lafatti gatame faagubanii nyaachuun ragahan. Baay'ee rakkatan dubartootaa fi ijoolleen beela'anii iyuu iyii isaanii dhaga jalqabe wanti isaan itti jiraatan hinjiru وان اوكاتي ورفرا كان بران اسكاني اسكاني في داني في يوتا حكيم ابن حزام نم نجد امو يروتو كتوكو كديجة داف رضي الله عنها حكيم كن ادادا امانو كديجة ادادا حكيم كان ترتي اما دي في دي في اسانين سبب كانت انجرات ور امو يرو جي اكا بجاك ابو جي اكيسا ولي اللولم تي وانتي تي ببتاتو daldaltoota diidaa meeshaa fidanii makkatti gurguratan irraati bitu haa ta'u malees makarayyuu akka isaan akka barbaadamutti hin gatiitti ol kaasanii dadhabsiisaa turani qureysoonni. waan nama ajaa'ibu gaannamii muhammad a.s.n kun haaluma kanaan osoo jiruu maal godhuu da'aa isaanii itti mafufu keessumattii yeroo hajjii fa'aa araboonni naannoo garaagaraatti dhuftu kana akkuma jirutti da'aa isaanii dhaa gaggeeffataa I ga nanowar gasadihi, jara kanarra ture ratura Ega jacce. I ga nanowar gasadi ƙwaƙƙobin jiraka na ratura yi, tumurarrun rabin aka, kobbin kun ka'ubar ba da. Dargaggota ƙuraishota nama gari na masadi, wannan namashan yada gari rabbin kalbi jarukun yi maryatani akka. waliigalteen jarri yookiin waraqaan barreeffame qoqqobbiidhaaf kaa'ame kun akka kutamu yaada kaasan rabbiinis rirmi akka inni waraqata kana nyaatu taasise rirmis waan achi keessatti barreeffame nyaattee zikirii rabbii qofaa maqaa rabbii qofaa hambiste. dargaggoonni shanan kun inni hishaam hishaamiibnoo amri bnil haaris jedhama. banii amir ratti namni kun. esaraka nama zuhair ibn abi umayya jedhamu mo brade me eh inni zuhair ibn abi umayya kun zuhair ibn abi umayya ni il mada dar rabbi ture isa bira deeme yaada da dubbata ti dubata samboda mutaimim na adiy brade me acci ammo al bukhari ibn hisham abul bukhari ibn nama jeda mo brade achii booda zama atamnal nama jedhamu bira deeme jara kana bira deeme maalitti dubbata ture Hishaamii Ibn Amri kunii waa'ee firoomaa kaase kaasee roorrookeen dubbii miidhaa jarri kun hojjetan taqab-baluurratti jira komatee bakka hajuun jedhamutti walitti qabamanii tarsiimoo ittiin waliigaltee kana diigan waliin mari'atan yaani waliigaltee jechuun. qoqqobbii jarri qureeshota hundi banuu muqqalib fi banuu haashim irra godhan kana akka irraa kaafamuuf tarsiimoo isaanii yookiin ammoo tarkaanfii ittiin diiguu qaban walii galtee godhan lafti bariinaan qorraasotni dirree walgahii harama biratti taasifattetti walitti qabamte zuheer faaya uffatee dhufee kaabaa xawaa fa'a. Achi boda gara na matidu fe ya warra makkaa Nuti nyata nyanna uffata uffanna banu haashi mif banu l-muttalib bitanin gurguratan. Ani hinta utasuma hamma warakaan oqobbi barrefami asjirukun kutamutti hin ujad anin. Iroka na abu jahal maljada sabda itta wallahi in kutam waraka kuni

Amma seeshaa yaada jiru dhugaadha jedhee mirkaneessi Abujaal maal jedha yaadii keessan kun yaada iddoo biraatti maryatamee murtaahee dhufee jedhaa haa ta'u malee jarrii yaada kanan taqaballee yeroo kana Abu-Xaaliib masiida keessaa kallattii ta'e tokko taa'aa jira ture maal jedha nami muhammad alaihiis salaatu wassalaam. waraqaa jarri barreessanii sana rabbii rirmatti ergee nyaatamee dhumeera maqaa rabbii qofatu hafee jedhee natti mee mee deemaa ilaala yoo wanti inni dubbatu kun dhugaa ta'e dhugaadha siriyyuu nurraa roroo keessa nurraa kaastu yoo inni dubbiin inni dubbata kun ammoo soba ta'e dabarsinees inni itti kenninaa yaada jedhamu abuu abuuxaaliif jechuudha gaafa sana. jennaan gaafa dhaqanii ilaalan rirmi nyaatee yaani gaafa dhaqanii muxim yaada kana booda ka'ee dhaqee yeroo ilaalu waraqaan nyaatameera bismi kallaahumma kan jedhu qofaa fi maqaa rabbii kan ta'e qofatu achi keessatti hafe. Inni kun raajii jarri gaafatan keessa isa tokkoda. Yaani wanti dufe arginu in ilaalin wanti kun akkai kastee rabbiin itti muhun raajii wanta ajaa'ibaa isaan itti hima muhu qabu itti himame amma kanaan wanti jiru addaan cite yookin ammoo qoqqobbiin jararra kaa'ame jiru jararra kaafame haala kanaan jechuudha sambooda warri kun bakkatti qoqqobbiin rra kaa'ame sana bahan banu hashimif banu fi banul lmuxarif jechuudha. Egan gafa jireni kalati sata kas debi e kokobi raja ribahani ka an. Eh, aku madurati debi ujal kabana mas guya e rot era sun eh, tongkoli sani okin hama sani ya ujal kaban. Abu Talib, Abu Talib je cura ba ian turin ukup sate. Amma sana boleh je cura. Rukum ni sa itti gafa jabatu Kuraishon mal jetti silasa naannoo waggaa saddetta ba'aa akkas ta'a gaafa san waliin mari'atteetu mushrikoonni maal jedhu namni kun du'ee kaanaa yoo waan tokko godhame duraan calluma jedhanii ilaalaaniiti amma eega wasillisaa du'ee itti ka'anii nuun jedhama waan dubbatamuu qabu dhagnee hammatti dubbachuu qabnaa jedhanii deemanii. dhaqanii itti dubbatan. nurraaha dhaabatu yaada jedhu akka inni ammas daawwaarraa dhaabu barbaadani. daawwaarraa dhaabu barbaadaniiti waan inni barbaadu tokko ni goonaa fi yaada kana haa dhiisuu ammasii jedhanii gaafa isaan dubbii kaasan nabi muhammad a.s.w. abaaxalibiin akkas jedhe yaa wasiila koo jedheenya. ani ummatatti kanarraa waan baay'een barbaaduu. Jechuma tokkittii naafa jedhanii kan humna isaaniirraa barbaadaa jedhaaniin jecha tokko bichaan barbaada! Jannaan jecha tokko miti kudhaniiyyuu sii jennaa! Maa rakkina qabaree kunii jedhuun! Jandaan waan biraa miti 'Laa Ilaaha Illaallaa na je'a jedheeniin. kana uffata isaanii urgufata wayyaa isaanii urgufata ka'anii deeman! Maal jedhanii? Ajecelal aali Ilaaha waan inna haadaa lashee'i ujaab waaqalee hedduu lafarra jiru kana waaqa tokkittii taasisee fudhata kundubbii namaa dhibbootii jedhanii garagalan egaan kana qofaan hindhabanne hanga kanatti akka da'awwan dhaabatuu fi akka islimnaan badu taasisuuf qorashoonni tarkaanfii garaagaraa fudhataniin jechuudha darsiitaan nun hanga walitti deebinutti haadhaa usalallahu wasallam aadhaan abiyyiina muhammad.